dhaggeeffatootakiyya ammas taariikha oromoo yookaa gaalaadhatti dhiyaadha. Taariikha kana amata 1960 tolche. Galata galchinaa goyitaa nu uume fi nagayaa raxmanni isa ergamee fi ammoo eegatanaa wanni nu dubbadhu taariikha gaalaatii akkumaan qabadhu seenaa oromootii akkumaan qabadhu waan hin arge malee kan arge waan himuu taariikha isaanii numa beekanamuu ammas waman himuu kitaabarraan fuudhaa waan hidda hin qabne eenyumaatu fedhaa wannumti himulleen taariikhuma durii ka ammaan tanallee numan hima garii bar taariikha ifii baratuu wajabee kan taariikha hin qabnee nama bakka dhabee bar taariikha kan kee baratuun si qabee kan taariikha hin qabnee nama jiruu dhabee yoo taariikhni kan kee isa jabaa ta'e bar ati dura isaa nama samii ba'e yoo amantii duras ati jabaa taate eega amantiitii sumaaf aduun baate nabiin akki je'an namni durdureysaa isumaat jabaa ta'e amantii jabeeysaa mee qureyshii ilaalii amantiin duratti eega amantiitii bakka akkam jirti akkasi gaallanis amantii duratti eega amantiitii bakka gaarii jirti waa takka haa beekuu bakka hundaa namuu gaallaa jechuun maqaa waa hin jirjiiramuu waa takka haa beekuu bakka hundaa namuu oromoon maqumaa waa hin jirjiiramuu qureyshin maqumaa islaaman duratti eega islaamatii wahi jirjiiramti eega islaamatii gaallanis gaalluma ka islaamatii fi kaanillee maqumaa arabuma jechuun gariinsaa islaamaa gariinis kaafiraa eenyumaatti morma duuba hundi isaanii harkuma tokkichaa wanni firraa eegan nyaaba isaanii bichaa akkasi gaallanis bakkuma hundatti akkas oromoonis bakkuma hundatti meedaanni jiilaalii dhiira gaallaadhati namni gaallaa jibbuu takkaayuu diinumaa kan oromoo jibbuu takkaayuu diinumaa takkaayuu galtu'u tanaaf isaan morma takkaan illaalinii taariikha isaaniti takkaa wahiif fedhaa baduu isaaniti obboleeyyan kan koo meenarra laalinaa waan jirun dubbadhee mee hin laalatinaa taariikhan jalqabaa gariidhan dubbadhaa waan jaalattanii fi kaanis dhaggeeffadhaa taariikhuma jechuun bar waan dabre himuu hamaadha fi gaarii waanuma argamuu duuba gaallaa jechuun isaan ilma ormaa oromos je'amuu eenyumaas mormaa aaraamis je'amuu iramis je'amuu kan afaan arabaa irraa jalqabamuu eremillee je'aa warri taariikhati baraa kun hundinuu maquma isaaniti taariikhni isaanii kan duruu beekame biyyuma hundattuu baraani argame biyya misiraatettuu bar qoramee jira suuran mootii ormaa 5000 dura dhagaarratti qoran suuraa isaaniti jalatti caaranii maqaa isaaniti isaan duru wadaayii eegasii oromoo isaanumaa baraa kan gaallaa je'amuu biyya oromo'oo itti gaallaa ormaa baya afrikaati heddumminni isaanii akkuma mixiiti lakkooysi isaanii wayitiin majirrutti baraani dhiyaataa 20,000,000 abbaan gaallaadhati kuush ilma haamiti isaan waliif qabaa nuuf warra misiraati aasiyaadhaa dhufee gara afrikaati baaba mandabirraan guddinni isaaniti aasiyaadhaa dhufan gara afrikaati baaba mandabirraan guddinni isaaniti ammoo gariin isaanii karaa bobbaas ati isaan gaafa seenuun amaaran duratti ummanni afrikaa hundinuu akkasi aasiyaadhaa ka'ee shakkiif irraa dhiisi haa ta'uu wal duraa wal duuban dhufanii afrikaa qulqulluu irra qubatanii gaafa abbaan zamanaa ahmadoo giraayi isaa wajji deeman bakkuma hundaayi gaallaa fi soomaaleen tokko ta'uu barii afaan isaanii tokko mee wahi gargarii biyya isaanii hedduu maqaan wal gaxxamaa maqaan namaa hor'ii silaa tokkichumaa lakkooysi isaaniitis tokkichumaa miti silaa kagaallatii maqaan waan qonnaati.
namni gariin afaan isaanii adda ta'a waa akkanaa miti mee anaa dhagayaa. Namni gariin afaan isaanii adda ta'a waa akkanaa miti mee anaa dhagayaa. Ha adda fakkeessu tumaaf hin dubbadhaa, waan biraatii miti harfee jirjiiruudhaa. Ha mormaan je'amu afaan ormaatitti takkeedhammoo hedduu afaan Soomaalitti. Waan miimin dubbatu warri afaan ormaa Soomaalee biratti nuunin dubbatama. Faafam yoo je'anii faafan tayuu barii, baallama je'anis baallan tayuu barii. Ammoo yoo soom je'an soon tayuu saa barii, aadam yoo je'anis aadan tayuu barii. Waan taa'in dubbatu ormi gaallaadhati, daalitti deeffamaa Soomaalee biratti. Mataa jechuun madax taa iddaal godhame, bitaa jechuun bidix haa idda balame. Kanumarraa beekaa alif haa godhama, dhagaan gaallan jettu dhagaxa je'ama. Ha haa in je'amuu afaan gaallaadhatti, haa itti jirjiiran afaan Soomaalitti. Yoo wahi je'anii wahi isaan je'i, yoo heera je'anis heera isaan je'i. Waan alifiin je'uu ormi oromooti, ciinitti deeffamaa Soomaalee biratti. Aanan yoo siin je'an aanoo tayuu barii, aanan yoo siin je'an aanoo tayuu barii. Wa iluma jechuun waciluma barii, wa ila jechuunis waciluma barii. Yoo eela je'anis afaan gaallaadhatti, ceela isaan je'an afaan Soomaalitti. Gaal ka'yuma jechuun gaallan ka'e jechuu, gaal ka'yuma jechuun gaallan ka'e jechuu. Tokkummaan isaanii hundaafuu gammachuu. Fakkaatan hedduu sii himeen dandayuu, namni dhugaa fedhuu kanaan haa if gayuu. Uumaa gaallatii fi tokkummaa isaanii, gaallan bakka hundaa uuman isaanii takka haa walillee dhaban bifaan takka takka. Garii wallaggaadhaa it'uu gurraacha dhawamaa, gaallan booranaadhaa isaan magaalumaa. Waan bifan tayiniin hundi isaanii tokko, aadaadhaa afaanin hunda karaan tokko. Dheerinni isaanii akkuma maluunii, mataan isaanii jidhuunuma bareedanii. Addittiin dhooqqoytuu keessaa achi baatii, sanumaa wajjinuu isiin ni bal'atti. Humniti qaamatis waluma fakkaatti, takkarran dabartuu walitti qaceelti. Gabaabaa fi dheeran isaaniin fokkatu, isaan bareedoodhaa akkuma hundattu. Haala gaallaa fakkaayuu Oromoo, haalli isaanii baraa nama gammachiisa, akkuma hundattuu nama jaalachiisa. Qaliilummaa isaanii namuutu odeeysa, jeynummaan isaanii beekamaadhaa dhiisa. Cawummaan isaanii waa beeku wajjinii, tanumaafuu baraa faaruu argatanii. Heera gaalla'aa takkaayuu Oromoo, heerri gaallaa ormaa heeruma beekamee, inuu heerri kasii eessatti argame? Waa hundattuu baraa inni ir'uun qabu, waan jiruu isaanii wama dhiisan qabu. Namni addunyaadhaa heera isaanii faarsee, guutun heera ormaa waaqilaa ta'aarsee. Namumtin dubbatin heera isaanirraa, baraani takkataa orma faranjiirraa. Ingiliiz biratti silaayuu beekamaa, Oxfoorddumattuu baraa qara'amaa. Faransaan dubbatee taariikha gaalla'aa Xaaliyaan katabeemee bira laala'a. Mootummaa gaalla'a, kitaabni ka ji'uu ajajni baa ormaa, amata saddeetin walirra qoodamaa, duuba abbaan zamanaa abbaa gadaa je'aa. Ajajni hundinuu isumarraa ka'aa. Baraa gadaa jechuun mootummaa isaaniti. Kan biyya tooyattuu bakkuma hundatti, maqaan mataa hundaa bokkuudha je'amaa. Saddeetaa taylanis wajji lakkaawamaa. Saddeenni Oromoo boolisiidhaa barii, heerabbaa keessanii yaaboo akkaan barii. Wallaalan gaalla'aa beekaa haa gaafatu, baraa dhiirti ormaa heeran irraanfattu. Hayyuudha je'anii nama jabaadhanii, hadhiiga eegunis bokkuuni je'anii. Haroorroo deebisuun qayroodha je'anii, mataa gariidhatiin garaada je'anii.
diinagee oromo'o haalli gaallaa ormaa gizee majirrutti irra hedduun isaanii lafuma qotatti rabbiin lafa gaarii isaanumaaf kenne biyyi ee bishaanis wahuurraan irdhanne beeytun addunyaadhaa akka isaan jedhanii biyya akka gaalla'aa eessatti arganii biyya bunni siidhaa bosonaa guuramu biyya hormi loonii leencallolee mormu horii gaafa dheeraa kadalluu guddatu biyya ormaa malee isa waan agartu gaallan odoo qottuu horii jabeessiti dureeysa isaanii horii qabuun laalti. Namni horiin isaa kuma isaa ga'e naanni ga'aannanii lixee bayuu ga'e garaachuma seenuun akka kanaa bari kanaaf habiralleen aadaa gaallaa durii diina gaalla'a diinaa gaalla'a takkaayuu amantii gaalla'a ammoo diin gaalla'a islaaman duratti diina namuu beeku ka aduu baatetti tanaaf ikki ji'an diin ilma haamirraa diin gaalla'aa qofaa kan hafe isarraa kan gaallan guddiftuu zamaana duratti waaqa fi ateete isarra xiqqaati bakki waaqni jiru gara samiidhati dandeeytinsaa guddoo akka yaadanitti isaan rooba roobsaa isumaan quufanii waan gaggaarii malee ittiin irkisanii yoo zamanni tolee bara waaqa je'an ammoo yoo hin tolin abaaruma je'an ammas awjilichaa goytitti isaaniti beeke kun hundinuu islaaman duratti abbaan warraa baraa akka qaalichaati horii ji'aaf qalaa dhuma baati'iiti akka horiin isaa toltuu isaa bayuu isaa fi warrilleen ji'a biraa gayuu bofaa fi naachallee numa guddisanii garii mukaatillee kan akka leeymanii aanan jalan naqaa gariin isaaniti baatii hunda keeysaa hanga dandayutti gurraacha korbeeysaa dur mukaaf qalanii amata hundarraa ni damboobbatanii waan dhufaa jirullee numa odeeysanii moora horii qalmee akkaan lallaalanii simbirroo barartuun faalan ilaalanii urjillee eeganii waan fedhan himanii gaallan urjii ilaaluu baraa honga geeyse akkaataa burujaa gaalluma beeysise jaarillee dhawanii walni wal'aananii silaa fala beekuu bakkuma gayanii dhagallee guuranii callillee laalanii qooqa waraabessaa wahirraa himanii korbeeysa shanyi'ii ka'anii qalanii gariisaa nyaatanii kaan waaqaa kennanii yoorraa qeebalamee allaattii dhadhufaa duuba saniin beekan roobni samii cufaa yaa'ii gaalla'a gaallan muuda dhayxii zamaana duratti bakka beekamtetti biyya wallaggatti wanni isaa yaadan isa abbaa muudatii bofaa wajji galaa goda wallaggaati abbaa muudaa jechuun abbaa isaaniti kan isaan jabeessu diinaa isaanitti kan isaan jabeessu diin isaanirratti hoggaa achi geessee gaallan wal gaafatti heera waaqatii fi aadaa isaaniti tanaaf namuu hoggaa achi dhaquu deemu waan himee gaafatus baru maleen deemu duuba abbaa muudaa ha'eet isaan haqaa mataa hunda isaanii dhadhaadhan tuttuqaa yaa in gaallaa guddoon isa kanaa barii yaa'ii addunyaatin mee wahi gargarii amatarraa takkaa amata lamarraa namni gariin dhaqaa warruma hundarraa amatarraa takkaa amata lamarraa namni gariin dhaqaa warruma hundarraa beekhi yaa'ii ormaa dhiira qofaa dhufaa warra namurraayuu nama gar'ii dhufaa kan amata sadii achi dhaquu oolee heera isaanii cabsee yakka keessa galee raabaador durattiin uma dhageessanii maaliif hin tiifannee taariikha keessanii uffata gaalla'a uffanni gaalla'aa qamisaa saddeetaa gariin isaanii gogaa gurmurraan darbataa ammoo gariin beeraa gogaadha hidhataa isa gubbaa dharraan huccuudha darbataa lola gaalla'aa takkaayuu oromo'o gaallan hoggaa lolaa eeboon isaanii lama waraana guddaa fi waantinis wajjumaa gaallan lolan feetuu horii namaan aatu namaa gadin jettuu lolarraan deebitu faradoon gaalla'aa kan fakkaataan qabne yaabbataan fardaatis kahiriyaan qabne
mana gaallatii fi waa tolchuu isaanii, jaarmaya manneenii nu manaallistanii mukaacis arrallee nu majaaratanii dhagayaa bolee itoo zamaana dur dabre namuu gaallaadharraa huccuu dhaluu bare meeta fi ziqiyas isaanumaa qabaa hasibiila baasus baraa taanii qabaa fuudha gaalla'a. Fuuni gaallaa duraa jaartii takka takkaa warri booran ammoo ni dabarsa takkaa gabbara dubraatis horiidha kennanii ammoo dhalaa isaanii akkaan qaalessanii dhaala gaalla'a. Ilmirra gudda'aa isaa tubbaa dhaalaa yoo obboleessi du'ee obboleessa dhaalaa ilmaa fi jaartii waan qabu wajjinii obboleessa guddaa dhaalatti aansanii aadaa dubra Oromoo takkaayuu gaalla'a. Dubri gaallaa ormaa dhiiratti hin dhiyaatu gurris bannaan inumaan fuudhamtu heera gaallaadhatti dubri dhaliilumaa yookas tayuu baattee hin fuudhan inumaa. Aadaa fi taariikhni kun isaa wali qabaa. Gaallaa fi Soomaalee namuu quba qabaa. Aadaa fi taariikhni kun isaa wali qabaa. Oromoo Soomaalee namuu quba qabaa. Oromoo afaris walitti hidhaadhaa. Tokkummaan isaanii hundaafuu gaariidha. Taariikha dubbatee waan ammaatii miti Hasan Addaan Baasuu dhiisifirraa atii. Taariikha Oromoo kunootinii hime irrumaan tuttuqee yoomin hundaa hime bar taariikhni isaanii waan nama jabeessu bakka hundaa namuu walii haa odeessu hambeyne gaafatee habeeku barsiisee bakka hundaa namuu walumatti haase biyya hundaa namuu bar akkaan jabaate xiqqa aa gudda'aan waan fedhu argate wanni argataniin harka tokko tayuu bakka hundaa namuu mariin takka tayuu tanaaf ilmaan ormaa wanni isaan eeggatu bakkuma hundattuu harka wal qabatu abbaan isaanii tokko afaan isaanii wajjii ammas hundi isaanii waliin qaban hujii taariikhni isaanii tokko tayuu garre meemaa bakka hundaa isaa waliin barre maqaan isaanii tokko dachiin isaanii takka mee namni akkanaa rakkoo kamiin arkaa. Yaa ilmaan gaalla'aa dubbiitoo dhagayaa maqaa fi afaanin harka tokko tayaa. Yaa ilmaan Oromoo dubbiitoo dhagayaa maqaa fi afaanin harka tokko tayaa. Namni afaan keetii inni shanyiteeti qoqqotteen gaafatin maali gostiteeti. Maqaa gosaa dhiisaa kadhiyoo argame isa durqabadhaa ka akkaan barame bar maqaan duratti isaa wali qabaa gosa ormaa hundaa taariikhas ni qabaa. Yoo isin wal taatan xiqqaa fi guddaanii dhala'aa fi dhiiran walis jaalattanii baraa nam tokkolleen isin duran bayuu dhiirummaa teessaniin namuu haa dhagayuu waan addunyaan gootu numa agartanii biyya teessan jaaraa bakkuma jirtanii. Waa takka haa beekuu bakka hundaa namuu nama gaallaa miidhuu numa miidha namuu. Waa takka haa beekuu bakka hundaa namuu kan Oromoo miidhuu numa miidha namuu. Nam tokkolleen isaan miidhuu waan dandayuu kan isaan hin fedhin biyyarraa haa bayuu. Ha gaallaan jaalanne takkaayuu diinumaa takkaayuu galtu'uu hin sodaatinaa homaa. Kan Oromoo diduu takkaayuu diinumaa takkaayuu galtu'uu hin sodaatinaa homaa. Oromoon guddinaa nama hundee qabu nama heddumminaaf dachii guddoo qabu ha isin guddisee gooytuma keessanii galatakkaan galchaa mee waaqa keessanii ha isin guddisus borutti guddataa ha isin xiqqeessus borutti rakkataa dubbii tiyya xiqqoo asumattin dhaabaa gooytaa nurraa qabii xilaataa nya'abaa han kana dubbatee Muhammad Rashaadii ilma Abdulla'ee meenu dhoowwi badii. Yaa Rabbi jabeessii gaallaa diin irratti walis jaalachiisii bakkuma hundatti dilii teenya hundaa meenuu araaramii Muhammadii je'ii mootii ilma aadamii guddinas ida'ii nagayallee buusii Muhammad irratti jaalalleetti aansii waanuman dubbadhes orma jaalachiisii gaari'ii hamallee addumaan beeysisii. Dhaggeeffatoota keenya taariikhni Oromoo takkaayuu gaallaadhaa kanin haraa walaloootin isiniif karaa gabaabaadhaan dabarsa asitti dhaabbata. Gaafnin taariikha kana tolche guyyaa 14 baatii 12 amata 1966 ammoo irra raawwatuun amatuma kana
takkaayo amatuma jaha kun tokko bitti galii fi jaha tami jaha ramadaana keessa waytii hiraabate dhaggeessa.